EBS irratti waan akkana akkanaa jee Seefuutti hima, nama akkanatti kalee walii kannee jira, jaalala keessatti dhiyeessinii jaan. San booda yaamaman isaan lameenuu nan fakkaata. San booda maal jaan, dhugaa himii akka anaa fi wallala qabnus, akka adda jechuun wallala qaban isaan jidduutti rakkoon jiru himuu qabdaa jaan. Isiin immoo hin himuu, dhugaa hin himuu jette. Himuu qabdaa jeen, hin himuu jettee ol baatee isa galateeffattee, akka isaa waliin jirtutti, waan takka akka isa hin goonetti, akka inni ilmoo barbaadu, ilmoo dhaluu barbaadduuf waa hedduu bacaabbacee deemte. Guyyaa lammaffaa inni dhufee, guyyaa sadaffaa akkan dhufee TikTok irratti silkii takkaan wanti isin dubbatte soba, anaaf isin waliin jiru, na darbitee deemtee jirti, ana kakalee kanneef jee dubbate. Uummanni Itoophiyaa uu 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 jee gaama. Warri Itoophiyaa fiige. Amma rakkoon bika kamii uummanni Itoophiyaa isaan jidduu seenee dubbiin baxabaxamuu deemte. አሁን እዚህ ጋር ትልቅ ጉዳይ አለ። ቆይ እስታ ጎዳ bikatan. Amma bikatan kan hundi keenya seen እኔም የገባሁት atis hundi keenya amma as jidduu seene jechuudha. Sa'aan nuti jireenya namaa keessa seene bikkatan amma bikka inni dhufee hime kanatti hundi keenya darsa keenya qabannee, ansoolaa keenya qabannee seenne jechuudha ammas biratti. እዚህ ጋር ነው ነገሩ የሚሞቀው። ኦሳ ኧረ ማኪ ወረኛ ሆነሻል። እኔ ወረኛ አልሆንኩም። ወላሂ የኢትዮጵያ ሕዝብ ነው እኮ ይሄ እኮ በቃ ካስተዳደጋችን እኮ ነው ይሄ። እኔ ወረኛ ሆኜ አይደለም እንዴ፣ ሲመጡ ሲያወሩ ምን ላድርግ ታዲያ? እኔ ምን ላድርግ? እኔ አማርኛ ለማይገባው ጓደኞቼ እየነገርኩ ነው። ግዴታ ይሄ ነገር መስማት አለባቸው ብዬ ነው። ለሰው አስቤ ነው። እኔ isin yaadeet ወላሂ isiniin taane mooniin dhaaba dhaabu. No jedhan amma kaa'ama garuu amma isiniif itti fufashee. Amma mucaan kun dhufee gisee TikTok irratti wanti isin himte soba jee, na darbitee deemtee jirti jee, dhuga dhugaa giseetti miidiyaan baxabaxame. Xiqqaa guddaan niiw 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 jaanii bixbixxa godhan gaama. Miidiyaan baxabaxame, warri dhiiraa kalee mucaa deebisi jaanii miciyyoo arraban. Nu dubartoonni arrabsamne miidiyaa TikTok irratti, ኩላሊታችን free ኩላሊታችን jaanii warri dhiiraa miidiyaa baxabaxan. Warri Itoophiyaa jirru jechuudha. Warroonni Ethiopian people ኩላሊት መልስ jedhee iyye. ኩላሊት ተሰረቀ jaanii iyyanii iyyanii iyyisiisanii mucaa fidanii akka mucaan lammaffaa dhiyaatu, miciyyoon tun lammaffaa EBS irra dhiyaatu godhan. Ajaa'iba miti? Hin dhaabbanne dubbiin ammallee. Akkasitti qo'ama mucaarra finna gama waa'ee mucaa dubbanna, amma kara mucaa dabarra. Amma Haftaamuun lammaffaa dhiyaate. Maaliif TikTok irratti akkasitti dubbattaa? Asirratti dhuftee ture jeen Seefuun. Jennaan dhugaa himi jeetiin tureenii. Guys, haasawa short short godhaan isin himashii. I don't like talk طويل. Hin jaaladhu, okay? Tol. Hin jaaladhu, an haasawa dhedheeraa gaggabaabseen isin himu jira. Ani hin danda'u boo'icha. Amma dhufee gaafateen, maaliif akkas akkana goota, akkana akkana goota, miidiyaa isaa sirreeffatu barbaade ni beektaa, Seefuun styleiidhaan akka miidiyaan isaa akka as dhuftee deemtee akka hin barbaannes gaafannee turre, miidiyaa isaatiif jecha jechuudha. Miidiyaan isaa akka gadi hin buuneef gaafannaa. Ee, garuu isiin dhugaa himuu diddee, akkana akkana akkatti waliin taane, akkana waliin hin jenne bar, gizee gabbaatan garuu nama waliin jirtan fakkaattani, ee hanqa hularraa gizee gabbaanuu jee. Amma san booda bakka kalee isiidhaaf kannuu keetitti ni aarta jennaan, no jeen, lubbuu nama tokkoo fayyisuu kiyyatti gammachuun qabaa, kalee tiyya isii kannuu kiyyatti gammachuun qabaa jee. Na kalee takkaan taa'u jira jechuudha. Kaleen takka miciyyoo bira jirti. Kaleen takka ala jirti. Kaleen takka mana jirti. Inni mana keessa taa'u jira, isin ala teessee dhaggeeffatu jirti jechuudha. Kalee takka. Ta kalee takka ala, inni kalee takkaan as taa'u jira. Kalee takka qofa qaba amma jechuudha isaa kanatti. Isin durumaanuu hin qabdu, kadhattee fudhattee fiifuu. መጀመሪያም የላትም ሰጣት። Amma gaggaafatanii goggoorsanii master ቸርነት ምናምን dhufee nama kan nama gorsuu jira, goggoorsee maal jee, mucaan namaa yaa qooftanii takkaa nagaraan dhiira akkana gisee dubbisu. Mucaan koostar jee. Qamqamni jee mucaan namaa jijjiiramee በቃ ኮስተር jee ወንድ ልጅ ቆረጠ። በኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ ወንድ ልጅ ሲቆርጥ isa qofan arge። ሁሉም ወንድ ልጅ ሲጀመር ኢትዮጵያ ወንድ ልጅ ይቆርጣል ከጃን ዝም ብሎ ነው። ከዚህ ልጅ ተማሩ። ወንድ ልጅ ቆረጠ jechuun kana jechuun mucaan namaa ኮስተር jee hin dubbatu። በቃ amma dhufte gaa miciyyoon ol seensisan maaliif akkatti haasofte ምናምን jedhan. Amma rakkoo bikka tana isin amma rakkoo bikki isin barachuu qabdan as bira jechuudha. Okay, hin koflinaa wallaahi. Amma dhuftee miciyyoon san booda maaliif akkana gootee እኔ እውነት አልመሰለኝም jette. Amma isiin maal yaaddee waan kalee takka isaa kannite inni kalee takka isii kanneef waanuma isa bitte itti fakkaate. Waan isa bitte bakka jechuun garuu hin deemu kalee takka jaala hanqanaan naa qaba hanqa kalee tokko baasee naa kannuu qaba karuu hin deemu waan jaamu itti dhagaa malee isa kaaddeeti miti. Isa dhiisteeti miti. Karuu hin deemuutu akkana isi godhe. Osoo kalee lama qabaatu baatullee hin deema jechuun nam tokko jechoota badaa yoo ittiin isin galee amma dhuftee gaa akkana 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 seeni dhugaan seen suutee ittiti qalabatii isaa asirra jiru laalti isin kaayyattee dhuftee akkana jettee laalti. በቃ akkana lallaaltisan booda dhiifama gaafadhu jedhamte. Miilarra kuftee dhiifama gaafate abbaa ይቅርታ. አታቅፈኝም jettiin akka kalee seetee jechuudha. Mucaan ኮስተር kaayinarraa jaan akka suuta jee አታቅፈኝም abbaa ittiin waa takka mucaa namaa dindin inuma mucaan namaa dhakaatee siidaa jeen siidaa seetuma ta'e kuni dhiiga keenya qabaachuun oolu gizeen shakku jechuudha. Dhiiga keenya qabaachuun oolu dindin jee jechuun waa takka hin dhagahamu siiduma dabalee jeen በቃ mucaan kun I don't know hin beekne dhiiga keenya qabaachuun oolu. Mucaan gogogee gamana jiru qab ኮስተር jee jechuudha. Wallaahi dhugan bana bar qoratamuu qabu mucaan kun jechuun nuti ilmaan Oromoo bar yoo kutanne bar garagallaan garagallee bar akkanuma taa'ee miciyyoon boochee akkasitti lafaa kaasanii teesse. San booda ምን አይነት ስሜት ይሰማሃል በዚህ ሰዓት jeen kana jechuun amma sa'a kana maaltu si dhagaamaa jeen seefuun jennaan ውጣ ውጣ ይለኛል jeen bahi bahi naan jaa interview kana mana kana gadhiisi bahi naan jaa jennaan master Cherነት qaalichi bira taa'u akkanatti kottumee jalaa siqi jee miciyyoo jalaa siisse. Miccoo jalaa siissee akkanatti miciyyoon በቃ qocaamtee boochi mucaan garagalee tuullaale. Garagalee jechuun ምንም ነገር ዞር ብሎ አላያትም። በቃ dhaga'uu dideen waliin jiraannaa waliin በቃ ilmoo jaalataa ilmoo san በቃ ani naam ani akkana seenee akkana miidiyaarra bahamee wanti dilli kun ni haasoomaan seenee በቃ waa hedduu jettee dhaga'uu didee ቆርጦ ቆረጣ ሄደ ተፈጸመ dubbiin። Amma ተፈጸመ። አሁን ልጅቷ ላይ ልመልስ መሰለኝ። አሁን ባለ ታሪኳ ባለ ኩላሊቷ ላይ ልመልስ። Amma gaa muciyyoon qocaanti mucaan amma as biratti የኢትዮጵያ ሕዝብ የሰራውን ጉድ እየሄዱ comment ስር comment jala deemanii mucaa kan እኔ አገባሃለሁ እኔ አሜሪካን ያለሁት እኔ አገባሃለሁ ጃኝ ልጁ ጣሪያ ነካ። አሁንም እውነት ከተናገር ልጁም ጣሪያ ነክቷል። በዚህ ሰዓት ላይ mucaan amma dubartiin hedduun kun akka jala boochi በቃ የእውነተኛ ፍቅር ስፈልግ ነበረ። እኔ ቤት አለኝ፣ እኔ እንትን አለኝ፣ እኔ ዶላር አለኝ jette comment jala deemte jechuu እኔ እንትን አለኝ mucaan amma haaftaamii ta'ee jira. Dubartoonni baaltaazaar ta'anii jiraniif Itoophiyaa keessatti amma dirjitiin kaaniif kaan akka dawwalee mucaa kana galatoomi jaan yeroo kanatti nama akkana nama jaalalaaf kalee kannee akkasuma immoo baddalamee lafaa ka'ee jedhamee mucaan topical topic ta'ee jira jechuudha TikTokii fi Facebooka ምናምን irratti. በቃ mucaan waan ajaa'ibaa keessa seene jechuudha. Miciyyoon tun amma ራሷን ትገላለች ብዬ።